hawwii jireenyaa ammaa fi isiin eetistiidha warra hundumarraa bilisa ta'ee taa'ee dhugaa barbaadaa jiru keessaa. Isin immoo fooloo godhaa. Nama waa balleessa irra gatti Hambisa kiristaanota sagaleen kiyya deebi'ee dhiifama sagaleen kiyya deebi'ee dhiifama deebi'eera. na godha. Waan inni jedhee waan jedhee wal lolanii jennaani ani waan biraa itti naarree jedhe akkamitti ajandaan harkaa qabu na harkaa jijjiiruuf waan akkasii dubbatte ani gabaadhaa fi sinigalee gabaa na harkatti qabde wanni isin na fayyadde hin jiru jedhe yoo barbaadan isa kana immoo viidiyoon isin dhageessisuu nan danda'a. Viidiyoon isin dhageessisuu nan danda'a jechuudha. So kanaaf akka inni daldalatti jiru nuti ni beekna. Nu ammoo wanni jechuu barbaadnu asumaanuu nama 500tu jira. Akkaawuntii kiyya kana tuuxanii liinkii na jalaala liinkii kana seenaa. Liinkii kana seenaa abbaan fedhe achi keessaa dhufu kiristaanis achi keessaa dhufu warri admiinii qabdan ammoo nama achi dhufee afaan badaa waan badaa dubbatu dhabama gootan jechuudha. Liinkii na jalaala liinkii kana tuqadhaatii seenaa. Liinkii as jala jiru kana tuqaatii seenaa. Maaliif baalagee balleessu qabeessattuu jiru? Liinkii kana tuqaatii seenaa deema ijoolleen musliimaa gara hundaan qabsoo godhuun dirqama nurra jiraata jechuudha. Maaliif jennaani nama nuti nama nagaa hin tuqnu, nama fayyaa hin tuqnu, nama miskiina hin tuqnu, nama garuu nabi Allah arrabsu muslima ta'e warra waliin nama nabiyyi arrabse kanaa wajjin taa'ee haasa'u nama mana isaa galchu nama muslima tuffatee achi intini jedhu jararraa jalqabna wala suuraa kaasna achi geessina liinkii wajjin wanti jira. Akkas. Kanaafuu liinkii tuqadhaatii liinkii kana seenaa liinkiin as jala jira. Almost nama 300 waan akka nama 200 wayii jira. Nama 300 ga'uu oolu yaada. Nama 10,000 20 ga'uu qabna. Guruupii cimaa gochuu qabna maaliif? Yaa namni abaayatu seenaati bakka seentanii tuqaa jala tuqaa seenaa jala liinkii kana jala isin kaa'edha. Seenaati guruupii san. Akkas godhaati asirratti amma wanni jechuu barbaadu hawwii kanallee fooloo godhaani nama miskiina. Maaliif jennaani irra caalaa yoo argitanii waa tokkoon isin ibsee deemuu barbaada ijoolleen kiristaanaallee bakka tana sirriina dhageeffadha. Mee yeroo barsiisota kiristaanaa kana argitanii yeroo bakka itti nama musliimaa namnummaan musliimaa tokko qeequ yookaan ammoo quraana hadiisa Allaha nabi Muhammadiin afoo dhaabbatu fiiganii dhaqan. Dhageeffadha. Nuti namni tokko amantaa islaamaa yoo arrabse islaama keessaa yookaan kiristaana keessaa gadi ba'ee amantama kiristaanaa yoo arrabse fiinneen dhaynu jechuudha. Maaliif jennaani waan gaarii hojjetaa jiru. Garuu barsiisonni isaanii reefii tana moo'eessatti mana Kamaalitti mana Kiingii Kamaalitti inni waa'ee garee shi'aataa arrabsinaan takkittiin isii nafne fiidee dhayxe hundisi takkittiin isii walaa waajii jetta walaa awwalee jetta walaa jiroonii jetta walaa maalliyoo maal wal harattee dhayxe jechuudha. Akka jarri waan kijibaatiin fiidu akka jarri muddamte asirratti agarsiisa jechuudha. Asirratti mul'ata jechuudha. Akka jarri waan kijibaatiin deemtu ifa gala mul'ata jechuudha. Maal jette nuti bakka kabajaa. Na darbe haasaan. Maal jette eessa dhaqan? Kiingii Kamaal turee fi tana gadi ba'ee garee shaadaa maaloo isii jedhan sanan beeynu kijiba himtii waa hunda himtii jennaan wayii haftee takkittiin isii. Walaa Bashiiriin goota musliimaa ulamaa guddaa jedhaan turre amma immoo maal jedhaa turan jara yaada jara jala dhaabbannaan goota maalii ta'uu barreera. Kun olaal namni waan sobaa qabu waan qabatee gadhiisu wallaala jara kenna namni waan kijibaa yookaan ammoo waan sobaa waan dhugaa ragaa ittiin qabne takka qabatu waan qabatee gadhiisu wallaala jara kenna waan qabatee gadhiisu bakkuma xiqqoo isii islaamummaan itti qeeqamu bakkuma xiqqoo isii argitee namni warra garee shaadaa arrabsu arge luf jedhanii jala seenan. Kanaa miti gareen shaadaa hojii gurguddaa hojjeta hojii ganamaa galgala shaadaa qabatu mataa isin dhukkubse. Maa ifa as baatanii akkuma kun waajirree fi dubbatee jedhe kanatti islaamummaadha badiin shamarran islaamummaa fudhatudha jedhe badiin guddaan dhibbatti sirriidha jedhee mucaa. Akkuma kana ifa baatanii kanatu garaa nu gube kanatu nu isa jara kenna waan biraan taane ifa keessa ibsadhaa. Isin kadhanna kanallee rakkoo miti. Nuti wanni jennu har'as borus iftaanis gara fuulduratti tokkichummaa rabbii laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah kana jechuu yoomillee nafu musliima bira hinafu wanna dhufutti dhufa malee kana jechuun nafu tokkichummaa rabbiititti uummata kanallee dukkana keessa akka isin itti hiitanii Yesuus Kiristoos fayyisaadha. Yesuus Kiristoos nama guutu waaqa guutu. Yesuus Kiristoos nuuf jedhee cubbuun keenya nuu dhiifamee jira. Badiita kan qabnu. Ka jettan kana uummata keessaa ni hayna inshaa Allah ni hayna uummata keessaa ni maballeessina jechuudha.
waan isin uummata sammuutti hiitan kana dhugaa jiru wangeelumaan itti himnee dhugaan jiru kana dhugaan Yesuus Kiristoos barsiisaa ture kana dhugaan waa inni gahee waa inni illee waa inni tokkichi Allahan jedhamu suni waaqni suni inni tokkichi wangeela keessa barsiifamus isa kana waa inni hin jijjiiramne waa inni hin nyaanne waa inni hin dhuyne ka wangeela keessa barsiifamu sana isa ni barsiifna jechuudha. Nuti wangeela keessa waa lama barsiifna. Akka Yesuus Kiristoos nama guutuu ta'e, akka Yesuus Kiristoos ergamaa ta'e, akka Yesuus Kiristoos gabricha Rabbii ta'e, akka ammoo Waaqayyo Abbaa inni jedhamu suni Waaqayyo Abbaa Waaqa dhugaa ta'e. Anamma akka musliimaatti waan wangeela keessa Waaqayyo Abbaa ni fudhadhaan, Waaqayyo dhugaati jedhee, Waaqayyo Abbaadha jedhee ni fudhadhaan. Musliimni kana fudhannee hin jiru jedhee yaadu. Anamma nan fudhadhaan. Waaqayyo Abbaa isa jedhamu san nan fudhadhaan. Waaqayyo dhugaati inni, Waaqayyo sirriiti. Waaqayyo waa hunda uumu, Waaqayyo ajjeesuu danda'u, Waaqayyo kaasuu danda'u, Waaqayyo jiraachisuu danda'u, Waaqayyo dachii fi samii uume jedheen itti amanaanis. Waaqayyo Abbaa isa jedhamu san wangeela keessatti. Waaqayyo Abbaa san na fudhadhaan. Musliimni kana fudhannee hin jira. Achi keessatti Yesuus Kiristoosis maal jedhee fudhadha? Akkuma inni barsiisetti ani ergamaadha. Dhugicha isa Waaqayyo irraa dhaga'e isinitti himeera. Ani gabricha Rabbiiti akkuma jedhu san akka reeffitan Isaayyaas irratti isin agarsiisee keessan akkasin nan fudhadha. Isallee Yesuus Kiristoosis illee akkasitti ni fudhadha. Dhugaa isin achi keessatti dhoysitan Waaqayyo Abbaa san Waaqayyo sirriiti jettanii maan barsiifne? Waaqayyo waa hunda ajjeesuu danda'u, Waaqayyo waa hunda jiraachisuu danda'u maa jettanii hin barsiifne? San sobdan san barsiisaa jirraa. Isin jala ulfaadhaa. Qoy yoo jarri Waaqa dhugaa uummatatti manii damooza wayitirra maaliif iyyuu Waaqa dhugaa dhiisanii Waaqa hin taane akka namni waaqessu dirqii godhu. Isuma dhugumaa beekaati moo yoo fakkeenyaaf Yesuusiin namummaa isaa akkuma inni jedhetti barsiisan damooza wayirraa citamoo moo waan jiratti ka'u jira. Maa innoo dirqii miti amantii jechuun barikkoo waan dhugaa nama barsiisanii jireenya bara baraa argatanu. Wangala jara keessa Yesuus nama jedha maaliif nama jechuu sodaatan. Waaqni tokkicha hin dhalu hin dhalatuu jedha achirratti hin du'uu jedha hin rafu naman ta'uu jedha. Isa kana barsiisuu maa sodaatan damooza wayiitu irraa cita. Isuma dhugumaa ijoolleen kiristaanaa sabdaniitu. Yoo Waaqa dhugaa barsiistan maaf sodaattu Waaqa dhugaa dhiiftanii? Waan hin jirre falasifaa mataa namaatti waan hin fudhatamne Waaqatu dhufee nama ta'ee akkana ta'ee cubbuu keenyaaf jecha jaalala isaa nutti argisiisuu jecha nuuf tumame nuuf dhiige minaamin gaafa jettan kan isa dhiiftanii Waaqa tokkicha sadacheefsamee uumama tokkorratti isa dhayxanii maaliif hin fudhattan? Waaqayyo jalqabuma waa hunda dura baantii lafaa fi maal uume ka jedhu san maaf isan fudhattanu? Waaqayyo ani naman ta'uu hin jijjiiramu ka jedhu san maaf fudhachuu diddan? Moo Yesuus naaf fannifameera cubbuun kan koo narraa dhiqameera yoon barbaade nan sagaagala akkan barbaadetti haqa namaa saameetan gaafan du'e Yesuus cubbuu koo narraa kaffaleera an jannatuman gala jechuu barbaaddaniiti qoy nuun galle bar. Isin amma cubbuu keessa Yesuus isinirraa dhiqeera hoo shamarran kiristaanaa gaafiin koo maaliif iyyuu ciniinsuun gaafa deessanu ciniinsuun isinirraa dhaabbachuu dhiisi? Maaliif iyyuu laguu yookiin waraababaan kun isinitti dhufuu dhiisuu dhiisi? Fakkeenyaaf yoo abaarsa Addaamiif intini sana Hiwaan fudhattanii jannata keessa ari'attanii kara gadi lachee kana dhuftan abaarsa Hiwaan abaaramte keessa ciniinsuun akka itti jabaatu akka isiin ji'a ji'atti ka shamarran argitu kun laguun itti dhufu abaaramtee jedhu. Shamarran kiristaanaa laguun argitu moo argitu piliis naa beeksisaa. Yoo dhuguma lakki Yesuus nuu du'eera laguun nurraa dhaabbateera yookiin gaafa deenyullee ciniinfannu cal jenneetuma bup akkan intaanii kanatti buusna jettan nutti hima. Dhuguma wanti kun dhugaa ta'uu achumarraa mirkaneeffanna. Ciniinfattanii deessanuu gaafa deessan yookiin immoo guyyaa 20 wahitti inni isin shamarranitti dhufu waraababaan sun isinitti dhufa moo hin dhufu? Hin dhufu yoo jettan dhuguma abaarsi Yesuus isinirraa cabsee jira jannata keessaa jarri abaaramanii ba'an san. Kanuma isin gaafanname kiristaanni nuu deebisu jira? Please. Urjii. Abduuse. Oh. Yaadni akka sadii wayii dabarfadhee buufi. Baay'ee rakkoon qabu. Intala kiristaana miti ati urjii? Ani barii hordofee obbomaa siinillee gaafii walii godhee waan fuudhu dhabee dursee gara keessan deebi'aara. Okay, amma bakkee jirta jechuudha. Ularra dhaabbachuu jirta amantii hunda keessaa yoo baate. Amma keessaa ba'eera amma shaadaa qabachuuf inshallah qophiidha. Waan fuudhu dhabe wangeela kaa ol baani gabbani kaa deemiti googilii seeni bakkuma inni waaqa jedhe soqee dhabe bakka ani ufifadhe soqee dhabe waan uummata islaama zoorii dhiifa mana isin bu'e jedhee shaadaa qabachuu bicha. Gaafa kiristaanummaa keessa turte akkuma shamarran kaaniitti akkuma shamarran Oromoo kamittuu intini waraababaan kun isitti dhufa ture shamarran kiristaanaatis ciniinfatteetuma deessi moo otuun ciniinfatteetiin deessi shamarran kiristaanaa gaafa tache turte?
Isiin ammallee kiristaanummaa barabduse. Okay, amma keessa jechuun hiwaan jannata keessaa kan isin ari'atamte abaaramteeyyuu gadi bu'anii jedha Waaqayyo jaratti ni godhe murtiitti murtaa'ee jira hiwaanitti yookiin hawaatti. Isin akkasii gaafa dhiyeessu ciniin fuudhitti jabaatu. Lammaffaa irratti immoo laguu kan amma xurii argitu ni beektaame shamaran. Kanatu itti murteeffame murtii abaarsa fudhatte keessa. Iddaame immoo humna isaatiin laffa'ee hunnoo isaatiin jiraatuutti itti murteeffame abaarsi jarri fudhatanii jannata keessa ari'aman. Hayyee erga Yesuus Kiristoos dhufee cubbuu ilma namaatiif du'eera. Okay, si wali haasafatee atana moo'it godhuu dandeessa moo arrabsa? Moo'it godhu. Kam isin fatiyaan? Fatiyaa loo feesii jettutu maqaa isii bonxamee sooti namni naa himeera intala kijibduudha. Amma moo'it gootee anana walii haasa'uu dandeessa yookaan. Isi fatiyaa ammaan booda koomentii tokko barreessin. Dhaabi hayyee fatiyaa dhaabi. Maali mucayyommaan tu idime salaalami maqaa isii achi nama narraa dubbatu tokkollee agar isii maa hooma kiyya haasa. Bakka fatiyaa koomentii tokko arguun fedhu kana booda koomentii tokko ijoollee musliimaa waa arrabsu kan arginaan bulookiin isin godha kadhumate urjii ati kiristaana gaafa kiristaanummaa yoollee musliima taate kiristaana taate rakkoon qabu shamarri kiristaana gaafa deessu ciniinsuun itti dhufa moo hin dhufu hin ciniinfatti. Maaf hin ciniinfamne laguun illee itti dhufa maaf itti hin dhufu. Indi abaarsi Yesuus du'ee jennaan irraa dhaabbate jedhan sun osoo baa. Maali ana Yesuus na barreere ana dheengadduma kana narraa badee laguun na dhufe. Ella kana bat shamarra Umurii keetu deeme kan umurii kee deeme sirraa badee. Maan narraa badee intala laguun sittiin dhufaa ji'a guyyaa sadii masiin natti dhufu jedhaatti ijoo. Masi sittiin dhufu laguun sittiin dhufu. Sittiin dhufu. Ana na dhufaama fakkeenya hin dulloomne. Jammar waan baay'ee naa seenaa waan baay'ee keessan baay'ee shurjii jedhamtu mooyi. Umurii keetu deeme ishii umurii keetu deeme 45 ol caaltu sirraa badee kanatti. Narraa badee jechuun bar reef narraa dhaabbatee guyyaa sadii dura narratti. Durse ana itti maaqamee durse intala kolkoltitti meena. Biyyoom narraa badee siin jetteen utuman dhageen akka turumbaa dhufti bar. Urjiin narraa badee siin jette. Dheengadda na dhufeeti badee ji'aaf deebi'a fakkeenyatti maa ana narraa hafuu didee maa narraa baduu didee eega Yesuus na abaaree siin jedhe. Dura hubadhu osoo hubadhu asirra baatee akka ajooftitti hudduu xuraata na dadhabne peente mataan. Abboo afaan godhama eegi abdusee afaan. Abdusee tokko fa miuti qabsiis. Mataan shanagaan qabu barituu mataan shanagaa qabaate waaqa sadii jettee deemti. Dhaaba bakka jirti dhaaba. Saanii waliin jarri warri dhiira jala wajjina. Tartiibaan Isa akkana miti gara Abdusee jechuudha nama na arrabsiisin ishee nama arrabsiis hin barbaadu ishee. Maaliifati? Waliin haasaan jirtu situ jalqabe bara. Itu arrabsee barmasiis ila argite ofii badii balleessitee maamna tokko hin jedhin. Waggaa 45 darbite kanaaf sirraa dhaabbate jettee minaamin deebisuutti seente. Ende ofii nama arrabsite kaate maaliif? Ay narraa mana jennaan hin deebisee fi deebisuun qabee maarree. Nama ji'a guutuu irra taa'u qabaaree akka kee. Qaaluu kan namaaf hagdeedhaan ofiishiitti dulloomte bakkatti kana. Kan kee yoo taargaa gadhiisee ji'a guutuu sirra taa'e kan urjii ji'a guutuu irra taa'u qabaa dirqama. Dirqama narra taa'u qabaa kan keessarra taa'e. Ana guyyaa sadii. Mashee taargaan qabu barirraan dhaabbatu saniif akkana ta'u maa didee. Abaarsa Yesuusitti irra jira isii dhugama. Abaaree ishee tolchee abaaree. Rakkanne ummatuma peentee tana waliin biyyan akkam goona. Asi jammar nama kabajaa maatii kabajaa irra na ladhee amantaan kunis namoonni hin arrabsu arrabsa namaan hin jedhu ayi nama sin arrabsu waaqayyo Urjii. baay'ee miti dhugaa. Urjii. Wayyaan tokko Urjii. Yeroo takka hundi geessa. Yeroo takka. Baay'ee miti nama cawaadha ishii dhugaa waaqayyo jiraata. Masi yeroo takka akka kabajaatti haasaa akka atillee odoon beekin gara faallatti hubatteeni urjiin ka jettee anaayyuu natti dhufee narraa bade jechuun fakkeenyaaf natti dhufee guyyaa isaa eeggatee lakkoofsifatee iddaa guyyaa ofii lakkooffatee narraa badee jettee ati odoon faamini si waan hoggaan sirra dabreef yookaan ammoo hoggaa 40 ol taateef sirraa dhaabbatetteen isiin narraa dhaabbate jechuun isii Abbonaa jiraadha. natti dhufee narraa badee jennaan atammootu faallatti hubattee as deebitee faallatti wal hubattan malee wal bira darbaa bakka walitti wal ergattanillee yookaan bakka itti waliif fiddanillee hin qabdanii obbolaa lamaanii
obbolaa lamaanii filachiin obbolaadha. Sijamaa sagaleen iyyuu beeksisa sagaleen iyyuu sin beeksisa nama cawaa taate waan akkana Qomi al tokko ammas qomi afarso al tokko qoy ammas dhaggeeffadhu ani maatii kabajaa gidduutti hin dhaladhe maalii jettee kan odeessitu namni maatii kabajaa gidduutti dhalate namaafillee kabaja qaba nama arrabsee ka'ee maatii kabajaa gidduutti hin dhaladhe maalii jedheen odeessu sii galee namni maalaa seettee adda baafattee kaateetu nama arrabsuu qabda sii galee malee zim jettee namatti dhoofii kee namatti dhoofdee kaatee maatii kabajaa gidduu dhalattee maatiin kee kabajan qaban si dhiisi. Si mataa kee dhiisi maatiin kee iyyuu kabajaan qaban hollaadhaaf illee gabaaf illee argitee intalli maatiin haadharraa barata. Waggaa 45 akka namarraa dhaabbatu harmee isheetutti mi'oo isaa barte isheen silu. Qoya abbisee. Akki isiirraa dhaabbate isiirra hoggaa 45 dhaabbate kun hojii. Baratteetti jechuuf illee nama barateen fakkaattu. Abboo bakka amma irratti hin bahinaa dhiisaa kaakalaa sayyee isinirraa jallisee. Dhawaaf gooti seera uumamaa kan isaanii barbaadan dhiifama ijoollee wasaaka barbaadan ishee. Wasaakni akka keetiin jiru. Intaloo Abbisee mootu godhi baatee. Dhiisaa kalaan buutee jirti dhiisaa. Nuti dhaggeeffadhu abbisee amma wacina biraa dhaabbatee jira. Dursa irratti Yesuus akkana godhe hin jedhina. Nabiyyullaa Ciisaan alayhi salaam nuti ni kabajnaa ni jaallanna. Daangaan darbinaa kanarrattis kana jechuun abdusee kana tamma gaafattee kun waan uumamaan jiru namtolchee miti. Kana tamma jaanis nitti dhufaa maal jettee dubartii kamirrattuu ni jira uumamaadha. Siigalee eenyurrattuu jechuudha. Nabiyyullaa Ciisaan immoo alayhi salaam akkana godhee hin jedhina. Maaliif nuti Nabiyyullaa Ciisaa yoo jennee jarri Yesuus Kiristoos jedhan inni akkana si haa godhuun hin barbaachisu. Maaliifi nabiyyi musliimaa keessaa isa tokkodha waan ta'eef jarri waan fedhan tokko waan fedhe ta'amanu waan fedhe haa godhu. Gurbaa awwalee jedhan immoo hin faarsina. Jalallee dhaxxanii hin hordofina. Jaa'ila hin hordofanu. Waan inni jedhellee jecha isaa kana jedhe sana jedheellee hin dubbatanu hin beeku waan ta'eef waggaa 27 amantaa musliimaa keessa taa'eeyyuu jecha qul huwallahu ahad jedhe hin agarre hinni. Waggaa 27 amantaa musliimaa keessa taa'ee jecha qul afadhaa ta'a Abdusee maalirra dhaabbatanii gaafachuu qabda. Abdusee maalirra dhaabbatanii Nabiyyullaa Ciisaanii fi Yesuus akka inni addatee maalirra dhaabbatanii jedhan gaafachuu qabdu kanallee. Ciisaa nuti ilma Maariyaamitti beekna. Sumee ati haaraa tiktokiidhaaf meerota qabduse sumee ati haaraa tiktokiif. No, Yesuus inni jarri jedhanu ilma Maariyaamitti kan jarri waaqessan miti. Meerota kan gaafii sirraa qabaayyuu. Ati tiktokiidhaaf haarayaa? Kaleessa banadhe. Lakkisuma dhugaan siin jedhaara dhuguma rabbiiti. La haarayaa miti maalidha? Galatoon eega haaraa hin taane waa tokkotu jira. Wanni jiru sun maalidha? Hedduun isaanii warri kiristaanarraa Yesuus Kiristoosiif Iisaan tokko jedhee amanuus jira. Warri ammoo waa arrabsu kuni warri waan beekne gowwaan warri waa dubbisuu illee hin dandeenye kuni warra tokkoo miti jedhee amanuus jira. Siigalee tokkoo miti. Amma fakkeenyaaf barsiisonni pheenxeedhaa warri asirra warroonni akka waa xiqqoo waa hin barsiifnedhaan akka barsiisotaatti uummanni jala yaa'u Yesuus Kiristoosiif Iisaa waluu hin laallatanii waluyyuu hin beekanii jedhanii tokkollee mitii jedhanii amanan. Ijoolleellee akkasitti barsiisaran. Warri biraa ammoo dhayxee yoo gaafattu warra gurguddaa isaanii yoo gaafattu Iisaa fi Yesuus tokko maa jedhu. Siigalee warroonni gurguddaan. Warri asirraa akkamitti akka jarri Yesuusiif Iisaa gargar hin baafne gochuu deemna beeyta afarsoo jaallatanii osoo hin taane dirqamaan tokko akka jarri jedhanii mormuu dhiisanuuf Yesuus isa jarri macaafa qulqulluu irratti faarsanu sana nuti raggatnaaf irra deemama. Iisaa immoo ni jaallanna alayhi salaam nabiyyi kabajamaa. Akkasitti dubbachaa deemaa jedheetanii mi Abdusee shaadaarree yeroo mara ni dubbatu waan mara ni dubbatu gareen shaadaarree gaafa ni dhalatu kan ilma Maariyaam sana hin tuqina isa kan ilma Maariyaam isa quraana keessatti dubbatame hin to'inu nuti. Kabajamaa rabbi garuu Yesuus Kiristoos isa jarri masihii keenya jedhanii macaafa qulqulluu irratti faarsanu. Asitti ni fasii godha amma fakkeenyaaf akka wangeelaatti. Okay, gaafii kan koo tokko si gaafadhu Joonii. Gaaffii anillee nan qaba dafee ma. Gaafatta rakkoo miti. Isaaniif Yesuus tokko jettee amantaati jechuun Isaaf Yesuus tokko Joon.
Isaa fi Yesuus tokkodha. Okay, akkas taananati nama kiristaana dhugaa barbaaduudha jechuudha nagaadhaati. Hin mormitu jechuudha. Kana jechuun dhaggeeffadhu siifin himaa. Isaan quraana keessatti Yesuusiin isaa jedhee darbe. Okay. Yesuus immoo ergamaa miti, gooftaa gooftotaadha malee ergamaa miti. Waaqarrattis lafarrattis gooftummaan kan isaadha. Eessarraa argattee kanaati yaada mataa keetiiti moo macaafumarra jira kun? Macaafumarra jira. Sababa quraanni isaa yookaan immoo ergamaa jedhee darbee fi macaafni qulqulluu dura jira waan ta'eedhaa fi quraanni kun immoo kan booda waan ta'eef. Kanaaf quraanni wanti isin adda baasuu barbaadaniifi waan quraanni Yesuusin ergamaa jedhee macaafni immoo dura bu'e waan ta'eef macaafni qulqulluun waaqa jedheenii jira waan ta'eef. Macaafni Yesuus Kiristoos kun biyya lafaarra deddeebi'aa ture. Maal jechuu qabna Ila Yesuusiin utuu maqaan dha'iin quraanni kun jalaa jechuun dhugummaan isaa jalaa kufa. Sababa kanaaf mirkaneeffaa. Macaafni Yesuusiin maal jedha? Macaafni Yesuus gooftaa gooftotaadha. Waaqarrattis lafarrattis. Naa obsachuma macaafni keetis tarii quraana keessaa waa kooppii godhe jechuudha bakka akkas taanaan macaafni illee Yesuus. Maal akkamitti quraanni kooppii quraanni eeggadda dhufe akkamitti kooppii godhe quraanni eeggadda kan dhufe. Abdusee billaa aleek bakka takkatti gooftaa gooftotaati bakka jedhu macaafa keessaa isaa baas ol guddise. Amma kan. Ati inni farsoo jedhamtu kun dura siin kennas siin kenna. Godhas baasa goota barate. Ati goota siin kenna garuu afarsosa jettan kana jalqabumayyuu inni naamusa hin qabu. Ani badaa sooshaal miidiyaa kanallee hin fayyadamu yeroo tokko ijoollee kan Oromoo gandaaf ganda walitti naqee ol. Waan akkasii dhiisi ka'ee paarsinaal guddaa ayidallee waa'ee dhimma dhuunfaa. Naamusa tokkollee hin qabu mucaan kun. Duri inni waan durii dhiisi namni kaanuyyuu durii ture nama rakkata. Yoo nama isa dhiisee kamma gooftaa gooftotaati Yesuus Kiristoos gooftaa gooftotaati kan jedhu as deebi fidi. Gooftaa gooftotaadha lafarrattis waaqarrattis siin kennaa. Waaqarrattis lafarrattis gooftaa gooftotaati kan jedhu as baasiis hin jenne amma gabaabaa. Hin amantaa? Jijjiirratti as baasi dhiisi amanuu qabuun kiyyaani ati natti agarsiisuudha bar ati natti agarsiisu fudhachuu fi dhiisuun dhimma kooti inni. Gara isaa dhuftee jireenya bara baraa argatta. Waa'ee gara isaa dhufuu waa'ee gara isaa dhiisuu dhiisi ati gooftaa gooftotaati lafarrattis waaqarrattis jettee miti. Asbaasii gabaabinuma asbaasii Abdusee naa baasi nan dubbisaa bilbila tokko qofan qabadhee jira Maatiyuus 28:18 naa baasi. Maalisii baase? Maatiyuus 28:18. Maatiyuus 28:18 ilaal billaa aleek. Goboz akkanatti ragaa dhiyeeffata taanaan naa taatee taate. Maatiyuus 28:18. Fuuliidha ragaanii koo. Goboz. Ati Maatiyuus 28:18 goboziidhaati dhugaa rabbii waaqayyo si haa jaallatu. Okay, Yesuus immoo gara isaaniitti dhiyaatee gooftummaan hundinuu waaqa irratti lafa irrattis anaaf kennameeraa jedha. Ameen. Hallelujaa. Eenyu ni kenneef jenna gaachumaan gaafii. Waa'ee kennuufiin gaafate. Galatoom. Anillee baaseera. Maal jedhee Joon mee? Maal jedheen siin jedhe? Gooftaa gooftotaa jedhaa? Lakka akkasii miti. Waaqarrattis lafarrattis ani gooftaa gooftotaati Yesuus gooftaa gooftotaati jette bakka kana akkasii jedhaa? Hayyee gooftummaan isaaf kennamaadha. Waa'ee kennuutti maa deebista waan duraan jette maa kaaddaati? Karaa rakkoon keessan bar waan sammuu keessan fiddan deebitanii irraa miliixan bakka takkatti gooftaa gooftotaati yoo jedhe natti fidde wangeela kana keessatti ani akka ati hin finnes na waan an beekuufin si jalaa jal'ise malee ila Joon waan takka dhaggeeffadhaan amma waan tokko yoo niin dubbadhe waan san dhugaa jiru fiduudha malee yookaan haqa jiru dubbatuudha malee kennameeraaf gooftummaan kennameeraaf jedhu jettee naan jette jirumayyuu sin gaafadhu. Gooftummaan isaaf kennameera odoo naan jette yes dhugaadha kennameefii jiraan sin jedha. Dhugaa jiru sitti himuudha malee si fudhachiisuun dirqama miti. No amma dhugaa jiru natti himtee dhugaa jiru uummanni si taajjabaara. Ati maal jettee gooftaa gooftotaati jette lafarrattis waaqarrattis gooftaa gooftotaati jettee bakka kana fiddeemi? Siin ga'u? Hin kennameef yoo asitti hin kennameef yoo mormine maa dhugaa maa dhoysitan isin maa dhugaa dhoysitan qoy. Kennamu haqa jiru maan barsiisu.
abbaan barbaade haa kennuu fi Anammallee waa'ee kennamuu fi abbaan barbaade haa kennuu fi abbaan barbaade haa kennuu fi gooftummaan abbaan barbaade haa kennuu inni sirrii gooftummaan hin abbaan barbaade haa kennuuf isa kana sin gaafanne isa kana sin gaafanne isaa miti waanuma duraan jette san as deebi waanuma duraan jette san hin kijibde moo hin kijibne ati kijibde moo hin kijibne waan amma Kijibee jedhi bakka nan kijibee dhiifama naa godhaadhi ijoollee kiristaanaa dhiifama gaafa. kijibde moo hin kijibneen sin jedhe kana qofa maaliif hafuuf obboleessoo fudhadhu dhugaa jiru isa ammaa kijibde moo hin kijibne haqa jiru laalaa kijibdaan jedhe isa ammaa kijibde moo hin kijibne waaqarrattis lafarrattis gooftaa gooftotaatii naan jette isa gooftaa gooftotaatii Yesuus Kiristoos kan jedhu fidi siin jennaan nan fida jettee bakka kana fidde waa'een gooftummaan isaa kennamuu natti fidde kijibde Bakka moo hin dhiifama kijibne gaafatu dhiisi gidee tokko dhiifama jedhi waa tokko. gooftummaan isaaf kennamee jira gooftummaan isaaf akkas hin kennamuu jenne ati akkas hin jenne akkana hin jenne ati maal jette waaqarrattis lafarrattis gooftaa gooftota